Lead baatiriin konkolaattonni baajaajonnii fi dogdoqqeewwan ittiin hojjetan umriin tajaajila isaanii yoo baay'ate waggaa lama. Yeroon tajaajila isaanii yoo dhumes gatuurraa gara warshaatti fiduun lead baatirii haaraa irraa hojjechuun akka danda'amu eera ragaan biyyoota dinagdeetiin guddatanirraa arganne. Korri koomishinii kunuunsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaatiin qopheeffames haala roadmaappii lead baatirii qopheessuun danda'amu irratti mari'ate. Koomishinarri koomishinii kunuunsa bosona naannoo fi jijjiirama qilleensaa Piroofeesar Fiqaaduu Bayyanaa guddina dinagdee itti fufinsa qabu argamsiisuuf hojii eegumsa naannoof xiyyeeffannoo cimaa kennuu barbaachisa jedhan. Dinagdee guddisuu duwwaa afaana buunee hojjenna taane fedhii dhaloota irraa guutuu hin dandeenya garuu fedhii dhaloota gara fuulduraa gara miidhuu hin danda'a. Kanaaf naannoo kunuunsu irratti hundumtuu akka tumsu. Faalamni naannoo akka ittifamuu fi misooma magariisaaf waan koomishinichaan hojjetamaa jiru nutti himani. Waajjirri keenya maal godhaa qaama ilaallatu wajjin ta'ee hundumaa. Warshaalee jiran sakatta'ee duukaa bu'ee suni jiru oolusaa hojjeta. Warra immoo kanan hojjennetti immoo tarkaanfii akka fudhatu duraan gorsaan barsiisa tarkaanfii irratti fudhata. Amma naannoo Oromiyaa irratti warreen gaddaa warshaa gogaa afaan irratti tarkaanfii fudhatame akka sirreessan godhameera. Karaa biraan immoo karaa jijjiirama qilleensaa akkuma beekamu dippiloomaasii akka biyya lafaarratti waan hojjennu jira. Kaayyoon kora kanaa roadmaappii lead baatiriin biyya keessatti ittiin oomishamu qopheessu irratti mari'achuuf akka ta'es Piroofeesar Fiqaaduun himanii jiru. Daayireektarri dhaabbata Paan Itiyoophiyaa Dr. Taaddasaa Abarraa qophii roadmaappichaaf barreeffama qorannoo gaggeeffame dhiyeessan. Itiyoophiyaa keessaa konkolaattonni tajaajila geejiba adda addaa 1,000,000 oltu jira. Baajaajonnii fi dogdoqqeewwan ammoo 600,000 olitti shallagamu. Lead baatiriin konkolaattonni baajaajonnii fi dogdoqqeewwaniin faayidaarra oolfamanii naannootti gataman beewwan adda addaaf nama saaxilaa akka jiranidha Dr. Taaddasaan kan dubbatan. Uwwistaachoo asiid alla. Keessoo isaanii asiidiin jira. Asiidicharraa namni of eega ni sodaatas waan ta'eef ni dhangalaasa. Kun immoo rakkoo biraa ni fida. Asiidichaa olitti sibiilli liidii jedhamu keessumaa daa'imman isaaf yoo saaxilaman rakkoo sammuu isaanii irratti uuma. Haadholii fi namoonni saaxilamoo ta'an dhukkuba sammuuf isaan saaxila. Roadmaappiin lead baatirii qopheeffamuuf jedhu rakkoo faalama naannoo ittisuu dabalatee dinagdee biyyaa guddisuuf faayidaa akka qabu simaniiru. Baatirii ahuun kawwachi nuyi asgabbaan yaallan. Amma baatirii biyya alaatii galchaa jirra. Baatirii alaa galchine kanatti erga fayyadamnee booda warshaatti deebisnee liid baatirii yoo oomishne oomisha alaa galuu ittisuudhaan rakkoo sharafa alaa hir'isuun dinagdee biyyaa guddisuuf faayidaa guddaa fida. Kora kanarratti hayyoonni hirmaatan yaadawwan roadmaappicha cimsan eeruudhaan waltajjii maricha xumurame.